kompiitarri Windows 11 qabu yeroo yeroon activate Windows jedhee akka activate gootanuuf yoo kan isin gaafatu ta'e akkaataa kanaan completely forever activate gochuu dandeessu. Akkuma argitanii kompiitarri kiyya kuni activated hin jiru Windows event activated jedhee akkan activate godhuufis na gaafachaatii jira. As biraas activation irra seenuudhaan wayita check goonutti activation state jedhee fuuldura kana irraa not active jedha. So Windows kana activate goonee forever akka inni hin gaafannetti itti fayyadamuudhaaf jalqaba kompiitara keenya internet connection wajjin wal quunnamsiisna. Itti aansuudhaan Windows button kana irratti right click gochuudhaan terminal as admin kan jedhu kana filanna. Then yes, wayita Windows PowerShell haala kanaan nuuf baneeti jedhu commandii an bakka kana irratti galcheeti jiru haala kanaan osoo qubee tokko hin dogongoriin ni galchitu jechuudha. Itti aansuudhaan enter. Then itti aansuudhaan boxii kan biraa haala amma argaa jirtan kanaan nuuf fida. Egaan bakka kana irratti Windows Office wantoota garaagaraa activate gochuu kan dandeenyu yoo ta'u Windows fayyadamaa jiru kana activate gochuudhaaf lakkoofsa tokko haala kanaan bakka kana irratti ni galchina jechuudha. Akkuma argitan egaa Windows 11 Pro is permanently activated jedheeti haala kanaan Windows keenya permanently activate nuuf godheeti jira jechuudha. Haaluma duraatiin egaa wayita gara settingii keessa deemneeti ilaallu system then activation akkuma argitan egaa activation state kan jedhu kana fuulduratti statein isaa gara activity nuuf jijjiirameeti jira. Bakka kana irrattis watermarkiin activate Windows jedhus nuuf qulqullaa'ee kaa'eetii jira. Egaa haala kanaan salphaatti Windows fayyadamaa jirtan forever activate godhachuutii dandeessu jechuudha.